أكلوا والفقروا ما برباكي سقوي ما برباكي سكنوا والفقرون أنا ديما إن شاء الله يوتك بودا ربي سيافي دبلوتي نو قرآنتي سياس منيرة بقى نغان أختي وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أنا نما دوغا وانا انجر دوغا وانا انجر نكنا لالي بيها ياسين مال قرون سودا مالو ما سفايدا أوني كفرتي سجمر قرار إيروني أورمو يرو أما جتشود أنا ما دوغا داني سجالة هم بيكن أوني نما فدتني ديمو بيچارا رجالا نساني أوني نما فدتني ديمو بيچارا أنا ما جتشود أوني كانكو برا كودا kuma lama fi kuda afu fudan tamte onnen ko haga mana de bo ndanden yoro diron ni yoro diron ni heddu si jalan nan jedhan ana wan duga dan na jalatan natin fakkatu malaka tay garu be kun ndande namoota hedduutu si jaalannaa naan jedhu an garuu onneen kan kuna fudhachuuf na simachuu hin dandeenye ammas taree deebeetiin yeroo itti dhiyaadhe way onneen kan koo nama daayaa way onneen kan koo na miidhamaa waan jedhutu natti dadhaba waan jedhutu natti dadhaba maal akka ta'e rabbi jedhi bultiin an diigin ana bultiin an diigin ammoonee rumtee yaane arge bultiin an diigin jaarsee jala kana jira yene qonjo naan hin jedhi my sister naan jedhi bultiin an diiginan uy heerumteetta osoo rum dhagahimmo hineerumne gana practice irra jira qassi baqas unqulal ba egirtee daallachi waan jedhamu san irra jira kanaafuyyuu bultiin an diigin obboleessa kiyya bultiin an diigin akkamatti bannaatish anka abdii muktaaru nagaya ka mubaarak musam bulti bukkeen bade qara ka abdii muktaaru nagaya ka mubaarak musammaatu nagaya bultiin an diiginan daabbachi fayyaadhaa dura adibar kiisiin gicha dhiisee osoo naa kiisiin kun bakka dhuunfaan dudduubbee na qabaleen dudduubbee achi dhaqeetan daabbacha shuuf kida bakka aannuun gochuu barbaada ilaaluun qofan barbaadama jedhee wara Nairobi Bambur Nairobi wayyo uy adutuusu yuudii bu'a maaf ta'e isaaf hin bu'a fuudhuguma eeyyamama ta'e maal isin ijoolleen kaayiroo kun rabbii jedhaati maal moota akkana dabbaa irraa is rabbiin isin dhaye amma abdiin muktaar deengadda osoo akkanatti deemu dhaqee muuzii arabaatitti gale muuzii karaarra dhadhaabanii gurguran kanarratti jechuudha dhaqeeti muuzii arbaanaadhaan jiru kana gale abdiin muktaar hamzaan deengadda jechuudha hamzaanis jechuudha osoo akkasitti deemu akkana laalee ka'ee osoo akkana gargalu dhufeeti muuziitti kaha maal isin ijoolleen kaayiroo kun waatu handhuura horii isin kutanii dabbaa irratti wallahi hamzaan jechuu utuu akkasa abjuudhaan illee itti dhufan itti fakkaata kira maa kuna feesbuukii waa inni gadi isaa argitu jedhi ati argitaaye daabbaa gurguddaa fideesi anis nan jaalladha taagii natti godha saayyuu na agarsiisudha wayyoo hamzaan immaa bismillaahi irrahmaani irrahiim osoo ati carqii illee keessa keettee dhufteeti dabbamma haa ta'u afoo isaa akkana gooteeti bakka galgala san jaartii si godhatee odoo si waliin bulee bakka isaa gammachuudha bakka amma ka maalumatu dhiira kaayiroo tanniin akkana godhu rabbiin kiyya ani hin beeku yaa rabbii kiyya kaayiroo keessa daddafatti na baasi bakka kunillee bishaan kaayiroo dhugee galee jira kanaaf akkana godhataa bar amma daabbacha dhaaduu barbaadna ijoollee koo hundi keessan jabaadhaa taaftabudha daabbacha urkaafnee agarsi ilaalla jechuudha hadhaan daabbaa suusaan jira wallahi laaduu suusa indallaa jedhe rabbi suus eegali ani garuu waan ofii kana daabbaa jaallata dabbaan alaan taaf sirratti hojjedhaan ijoollee mana kiyyaa jabaadha taaftaa godha namicha kana waan hanqatta uficha na gaafadha kunooti kadhaan inni jedhe kunooti amma taaftaa amma ga
Taab godhaati waan isinii qaxxu qofa nagaa hadha. Isin dura buute kaa wallahi isin dura buute kaa. Wayyoo. Mee isin dura buutu. Qeerroo jajjabduu jirti asaboo. Amma qeerroon dhiirris dhufeera jechuudha. Qeerroon koo daabbaa warri jaallatan dhufaniiru jechuudha. Toomi jedhaa. Inboksii keessa dhibbatta isinii kaa'ee jira. Taab godhaati achi keessaa buufadha. Biyyee si nyaachisee deemta hadha asii harka kennatte inshaallah. Wallahi laazim an daabacha lalu amma ne wuste no baka wuste no kawanu fi kun fayyechu namarratti kufnaan Allahu akbar daarana makot Abdu Seenin dafsin dafarui harka kennatte biyyee si nyaachisee asii deemta ijoolleen kiyya maaf taabtaabiin keessammaa gadi bu'u. Why you have taabtaabiin keessammaa gadi bu'u. Meesin duraabu me Isin dura bu'an kaafuma isin dura bu'an kaa taab godhaati shariikaan osoo hin fudhatin achi keessaa fudhadha waan inboksii keessa isinii kaa'e kanas ispichaaleen jiran naa godhan sheer naa godha. Hammagaa baambusi Naayiroobii ilaaluun meesin duraabu. Dabbaa laalla jennaan ijoolleen isaa wanni harki luqqayanii akkana taab godharaniif hin laaltanii dabbaa. Wayyoo daabbacha waan ofii sirra fayyada bara. Ilaaluu yaadne irra wallahi. Wallahi adabbiin koo yoo si baay'ee jechuudha. Waa biraan qabu wani. Daabbaadhaa inni kaan fooqii irraa of darbachuudhaa inni kaan of ajjeesuudha. Kanaafuu kanuma fudhattaa jechuudha daabbaadhuma baambus Naayiroobii. Abaaboo kennaa jabaadhaati qeerroo. Abaaboo afurii namni naa guutu jiru anaam. Hamma gaa abaaboo kennaa. Abaaboo afurii namni naa guutu qixaati jedha nama. Jabaadhaa namni adda addaa. Abaaboo nama naa guutu dhabe nama. Namni adda addaa malee qartan. Namni biraa. Abeet. Nam tokko jabaadhaa. Abaaboo nama naa guutu dhabee bar. Wayyoo. Abaaboo dabalata namni biraa. Abaaboo nama naa guutu dhabee yaana. Wayyoo. Gara toobaa jarri kennitan garuu akkamitti abaaboo guutuu dadhabne nuti. Wayni walla dabbala laan jiru jechuudha bakka. Amma dabiliidha nu bira. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh haani jiru. Dabiliidha nu bira. Giiftiin kamuu nu bira dabiliidha. Nama kudhan itti bakka sharii tuqaati. Sheer. Dabbala halluu malee irrafuun. Riibina qabaan jiru dhugaa. Suusa eeree. Giiftiin kamuu dabiliidha nu bira. Sheerii qofa godhaa ijoollee qo'an tokko. Harka tokkoon qabaati. Nuti nama abaaboo guuttachuu dhabee jechuudha. Jabaadhaa ijoolleetti shirkudha. Ayaa shi taab godha jabaadhaate. Dabiliidha homaan qabdanii jabaadha taab godha. Allah. Na ajjeeftii wallahi namoonni ijoollee. Na ajjeeftii hin jedhe. Qeerroo koo galatoomi. Abaaboo maaf Amiin tuubi welcome qaalii namaa. Sheerii ijoollee. Akkana mooyannee isin jedha. Akkana mooyannee. Giiftara keessan ka Toophee waan jiru kana qabadha. Galatoomaa warri godhaartanu. Moonee daabbaa laalla jechuudha. Naayiroo. Wayyoo. Giiftara keessan ka Toophee waan jiru kana qabadha gaa'is isin fayyada. Na dide silaa. Okay rakkoo qabu keeru. Abshir noomaa qabu. Koyyaa bunayyee. Ilaalaan jirru laata. Guys, taab godhaa nu afoo bayaa jira nu afoo ba'uu hin qabu. Nu mooyachuu hin qabu mooyachuu qabna malee. Nu moonaan na ajjeefti wallahi laazim. Hin beektumti ijoollee koo adabbii si hin beektumti ma. Anis garuu nan ajjeesa dhugaa. Ittiin laafu wallahi. An shamarraa dheedhee laafuu hin beeku ijoollee koo. Hin beektanii amala koo. Ati na mooyatte taanaan bakka. Moonee daabbaa salaala ijoollee. Wayyoo. Amma numooni bareedduu ta'e. Immoo ishee godhanii. Al tokko sheeriitti namaa akkasii. Sheeriitti namaa al tokko sheeriitti namaa hundi keessa. Utuu taphni hin jammarin. Yoo akkasuma ta'e nimoona jechuudha. Moonee daabbaa laalla jechuudha bara. Laamanu mootii olti laala. Gaalaa yaa biyya. Amiinaati yaa galatu.
Gara Toma ijoollee koo wallahi gara Toma. Ilaala waan naaf kennitan ispiichaaleen jiran naa kenna. Silaa amma jechuudha moonee jirra. Waan naa kennitan ispiichaaleen jiran naa kenna. Galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Amma gaa sheerii. Namni 200 kun. Akkas taanaan. Namni 200 kun yeroo lama qofatti buutan silkii keessan akkanatti jira. Yeroo lama qofatti buutan. Sheerii fi koopiliinkii godhan. Sheeriitti jiru jedhu kun sheeriitti jiru qoy. Miira keessaa bahi. Sii kutatanii ijoolleen si tumsiisuudha. Sanyi. Tapha taphadhe malee yoo mawwaa biraa balleessan maaliif hin jedhee malee kun jedhan. Hamma gaa taaptaabii qofa gaa amma. Amina tuubii kana fooloo godhaa giiftara keessan fooloo godhaa hadda dhugaa rabbi Neymaariin dhiiga kiyya kasiin dura inni na dhaabe san irraa bayuu qaba. Dhiiga kiyya irraa bahuu qaba. Gumaa kiyya irraa bafachuu qaba. Kanaaf itti jechuudha. Taaptaabii qofa godhame beeka moo hin ulaal. Miliki sanyii ammaan sodaadde. Ajjeefnee gumaa irraa baafana Neymaariin. Hara ijoolleen isaa taaptaabii sila taaptaabii baraan malee. Kaasuudhaaf taaptaabii. Qaxiraatiin ijoolleen isaan goon hin jiru malee kaasuudhaaf arganii. Okay. Golfisiisu. Abeet. Eessatti hin talu. Hin miliqxe moo? La ilaha illallah na tumsiisu dhaqee moo. Giiftara keessan Itoophiyaaniif Itoophituu qabadha. Wayyoo na tumsiisu. Jabaadhaa bakka nu dhumateera. Amma dubbiin jabaachuuni. Sanyii kuruujiin isaa buraan burreedha qoybe. Yoo barbaachisaa ta'e naggara galaa beekamu faayisaa. Guys, tap qof godhaa ijoollee koo. Akkasin duran boone taapidha. Maali toorkii kootii moo kan siitii amma kana hojjetaan jira ijoollee. Rana. Jirtaa Araaniyaa. Guys, taap godhaa isin taap godhaa. Kan hojjetaan jira toorkii kiyya moo kan kee ijoollee. Natti maame. Okay. Mara taddabii maal ispeechaaleen jimmaa dhufu dide. Okay. Argeera komantii keessanii. Wayyoo. Speed challenge maafi? Keef yaani maafi? Kiu jechuun amma haa ta'e amma achiinatti mudduun amma kaa. Angaruu la dabbaa kee ilaalu malee buluudha. Sheeriin godhallee malee niisu jechuudha. Garaan kutee laata. Hin kutee dhiisee ijoollee koo hin kutee. Anu wannan hin godhanne hin jirtu sheer godhadhee bar. Saanyinatu sheeritti godhatee biyyees nyaachisuuf jedhe. Dhugaa moo? Situ fidee? Biyyees nyaachisuuf xiratiin ani hin goone hin jirtu. Ijoollee taaptaabii isin dura buuteetti bakka duuneerra. Wayyoo. Wallahi ijoolleen kiyya galatooma wallahi taaptaabiin keessan wallahi billahi wannoon qabu hamma nan jedhama wallahi naaf jiraadha rabbi. Osoo waan taaptaabiidhaan kamoo ta'ee akka mo'adhu na gootaniif tanii wallahi jecha isiniif hin qabu jechuma isiniif hin qabu rabbi. Tala kana utuun gara hin deemu hin duune kaa. Hin duune. Sanyii eenyuun galaafachuu dhufe laata?
Ana moo ishiidha. Keenya akka du'aatti eegara. Waa tokko abiraan jiru ijoollee. Rangibe. Amu Sharif, waalaikum salaam hundi keessanuu. Taabiidhaan magaa. Ta'e kun kadhachuu jiru. Mataa nagaa miti. Nagaa baay'ee. Wayyoo. Eenyurra. Miliqe. Nangalaafanne jechuudha. Nangalaafanne. Amina galatoomii, maamee galatoomii, iftuu qaalii walloo galatoomii. Deebiin amma deemee. Dhiiraa ajjeesuu kan yaadde. Osoo Dabidiin dhufe, Dabidiin jiraate si nyaadhee ture tapha kana sila Dabiditu hin jirre malee. Dabidiin si dhufus namootu. Guys, share naa godhaa mee dhugamaan isa hin moo'u share naa godhaa. Mee akkamitti dhumootaa dandeesse? Amma ijoollee kana al tokko share godhaa jedhee amma suma ilaa hin dhufa jechuudha namni. Boos hin dhufa jechuudha. Si dhoosee ba'a yaa. Ani immoo daabbaa kee ilaaluun barbaadaa ture garuu amma ilaaluu malee bahu bakka dhiya. Du'een ba'a malee. Jabaadhaa mime. Biyya si nyaata maal ilaalta? Wallahi adabbiin si adabbii miti ijoollee. Mucaa kana yaaddaan dura bu'e. In beektanii mi isa barka Mubaarakiin ajjeesee du'uu ga'ee Mubaarak ta'e isaan adda ba'e bar nagaan dhufe argitanii mi ijoollee? Mubaarakiin nan ajjeesaan. Amma iyyuu isa bira nan deema. Si biraa bahe nan deema. Mubaarakiin finna ijoollee ko jabaadhaa. Koppilinkii. Maaf dabaraa. Waslaata. Dabbaa dafaadhee keenyu gara laafaan deekoo ilaaluuf ka. Dabbaan inni ilaalu wayitu iyyuu hin jiru osoo ijoolleen mana kiyyaa jirtu abadan innuma takka namoota dandeette. Taphuma takka dandeette namoota abdii futi. Osoo ilaaliin deemuun kiyya garuu ijoollee osoo ilaaliin hin deemu jabaadhaa. Ana nama meeqannaa na duuka jira qeerroo kumaataman na duuka jira diyaasboora kumaataman na duuka jira ammas jechuudha faaxota mana madaam jechuudha buskuutiiwwan tukkusiiwwan sanniintu na duuba jira akkamitti akkana yaaddaate haadha faaxa irratti ay am so sorry Taaptaabii qofatti ciisaa mime isin galatuumaa warri godhaartan immoo abbaa kee amma laallaqa amma gaa dubbiin ababaa afurnaa guutaa jabaadhaa abaaboo guutaa yookaan immoo guys abaaboo balaafatteetti abaaboon amma gaa ijoollee koo jabaadhaa yaa qabirii ishee kanaa useen jabaadhaa richoo abaaboo dabalaa ijoollee baadhaa fi warri biraa abeet guuteetti qeerroon miliquun amma gaa. Amma yoo speechaalenjiin baname jechuudha asirra waan badhaasa. Tamuu miliquun amma gaa. Amma asirratti waan qabda nu kennaati intala kana ajjeefnee baana. Ani ajjeesaa daabbaa si ilaaluun barbaade. Garuu asirratti intala kana maaf sodaata namni. Tonaati beeka wallahi lazi. Tonaati maaruwan. Meera sanyiin kee miliqee? Guys dabiliidha. Miliqee? Sanyiin biizii jiru fakkaate walla. Miliqee bar. Ana koo hin sodaatu bar. Siyyada kale walla. Na sodaatu bar jedhaa bar. Ana mana sodaatu dhugaa amma akkamitti na sodaanne maan beektamti ma? Waan asi godhuun beekta? Dabiliin siyyada tare Amina galatoon. Waan asi godhu beektamti? Amma ijoollee kun baay'ee. Tapha takkana mooyadhu jedhe baran biyaa nama chaartii asii gadi gaal tapha takkana mooyadhu meesin jedhe bar. Amma dhaqaatti Mubaarikii waama. Komantiidhaan. Nama barfuu harkatti jedhee. Kootuu jedhee reedhaan. Sitaa bareeddu.
Qeerroon lama dhaqa. Namni lama Tapha takka namooyii siin jedhee baran. Tapha takka namooyiitiin agarsiise. Tapha takka namoo hin dadhabneet. Ani koo shamarraa si jamaraan shamarraa takka moo hin beeku bara. Shamarraa irratti eenyu nama dhiisaa yaani. Hunduu yoo dhufee jennatti dhoosee ba'a shamarraa hojjetu. Ani hin barbaadu shamarraa hojjetu. Dhaqeen dhiira dachee ajjeeseen ba'a. Lubbuun baas yoo hin barbaade. Mirga kootii. Mubaarikiin fa'i ajjeesuun barbaada ijoollee koo. Mubaarikiin ajjeesuu barbaanna. Mubaarikii gaddalal zaare. Argee huma fuullisaa barbaree Mubeen irra jiru. No, amma nan ba'a. Mubaarikii dhayyiraaree irra jiru. No. Dhiira ajjeesa kana kee shamarraatti namni garaan jabaatu waa dhaqo. Dhiira finna ijoollee koo eenyuun garaf? Filadhaas hin bakka. Mubaarikii irra hin jiru dee. Mubaarikii yoo hafe sana biraa ajjeesa qaba. Namni baay'ee jira kan lubbuu. Egaa horii taate jaalalli namaa rabbii malee namni hin jijjiirama. Eenyuun fida. Azagachi. Lamamoota azagachi. Guys, timing. A'uuzu billah. Du'e wallah. Hamza fidi. Hamza ni wannan. Hamza wala. TikTok isa ko ni adaberan na te. Hamza online ranger. Ada fate imma sitate. Man Gitu baay'ate. Guys, waan nama dhuunfaa nan gaafatin aba Allah. Ani hin beeku wallah. Duga jirta.
ما سكا فنان ريال فاتح ما نقافة هذا فاتح سينا هدي